Akkam jirtu? Fayyaa keessanii, nagaa keessanii, alaamanni, waatiin, maatiin hundumtuu nagaadha. An nagaa kooti, gooftaa kootiif haa galatu. Walitti jalaa babbadaa jirra miti. Walitti deddeebina maal ijoolleen nana ijoollee. Na furdadhee jettan furdina dhiisee ilma natti gadi roobsee, nan bareedee jettan baroodumsa kana dhiisee ilma gadi natti dhiisee, uumaan heerinaa bitaa mee maal ijoollee, uumaan heerinaa bitaa mataan irraa dhumteetti. Dhugaa rabbi garuu nan bareeda. Maal abboo, an abbaan of hin jennye ganda dhufee si jaja. Obboleetti koo eebbu kaameraa dhufuuf immoo eebbaas hin jedhe. Mana kana namni seentanii subscribe waggaa gootan, eebbuu mucaa waggaa 6f walakkaa subscribe godhaa ishee guddisaa. Buchee eebbu qoy daawwattoota keetti fani. Obboleetti koo boochifachuuf ani dhugaa rabbii har'a jechuudha prankiidhaani. Maalidhaa, odoon nama faana haasa'aa jiru bilbileen mana gubde. Achi ani abbaan eebbuu mana hin jiru, jana janataan jira. Maal godhinaan jetta jedheeni waan ishiin naa deebishii naa kennitu bichaa walumaan dhaggeeffanna tole. Eebbuu zim jedhe. Maal jechuudhaan bilbila nama faana haasa'uu hin dandeenye bar dooccoo, maal taate akkasitti natti bilbilaa oolte, maal taate? Eh? Eh? Dhiifama. Eh? Maali, boolla keessa jirta moo sagaleen kee immoo dhaga'amu? Eh? Intala bakka socho'i, boolla keessa jirta? Eh? Narratti cufte, boolla keessa jirta narratti cufte, yoo sochootee naa bilbilte koo qabee deebiftee naa bilbilte moo hin baddilaan, yaa rabbi tokkicha isa yuusutti caalee narra. Isa yuusutti caalee narratti cuftaan jedhaani. ይቅርታ፣ የደወሉላቸውን ደንበኛ አሁን ማግኘት አይችሉም። እባክዎ ትንሽ Maal intala koo, isa yuusutti caalee narratti gurra irratti na cuftaa? Hoggaan bilbila abbaa har'a amsaaluu lafa hojii bulamtiire. Achiin abbaa manaa koo duriin janajjanachaa jira. Ati immoo akkan hin janajjananne jala xiit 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 natti goota. Eh? Taadaa adaraa siin jedhe, as kottu too bira taayitu adaraa siin jedhe malee manatti hin dubbasiin siin jedhe. Akkas immoo. Nagaa kooti jira, galata rabbii. Maanni sardaan isaan akkas bilbilte sun? Eh? Maal, bilbila kootiin haasa'aa jirta bar, paakeejii miti anasitti bilbile bara. Eh? Eh? Malee Adaanech miti an barbaaddee akkasitti cinqii keessa na gashiteetu haasa'aa turte. Eh? Odoo na barbaadde dura jechuudha ka akkasuma jechuudha ka, kanaaf doonii barbaaddeet si doonii gaafa barbaaddu cinqii ishee haasofsiisuu barbaadde, Adaanichi garuu haasofsiisuu hin barbaadne. Maal jechuudha ree? Inni kun gaaffii poolisiiti. Maal, poolisii malee namni biraa nama hin gaafatu? Akkas immoo? Inde. Bakka hunduma keessan iyyuu cufeetan sin fixa jechuudha. Siin bilbilu naan bilbiliin jedhe obboleessi keessan irratti kash godhee cufe. Ati immoo kunoo akkuma inni haasofne maal jechuudha amma fakkeenyaaf jechuudha maal ati amma odoon isa haasaa isa akkamiin jalaa kutte seete bardoo caan maaltu biyyaa maal ta'e mucaanan akkasitti na sarditu jedhee dafee. Kaardii na jalaa fixaa jirta akka maadhaan nan deebisee bilbila na yabbichatti immoo. Ka'een gadi sa'aatii kana sa'aatii 4tti gadi baatee too naa ergitaa? Safarri keenya safara nagaadha. Isa iyyuu nan sodaadha na teete. Maal safara eenyu ture safarri maraataa? Safarri keenya safara maraa safarri keenya safara nagaateetti safarri keenya safara maraataadha jechuudha ree. Maal jechuudha ree maal jechuu barbaadde ture? Safarichi safara hedduu ture beektaa. Kanaaf nama baasaa akkamii yaadattee fayyitee bannaate. Yaadattee fayyitee. Ani san si gaafa dhiiftee waan biraa keessa galtaa ani si gaafataa jiru sun na dhiistee. Safarri safaraattuu ture kaa baadee. Safarri keenya safaraattuuti kanaaf safara maraataati an keenya. Maal jechuudha ree? Namicha kamitti? Namichas manatti gashattee taa'i? Kanaaf hiree gaafas mataan na dhukkube lukan na cabe jettee an fiiddee galte. Yoo. Amma maal dhadhaan dibaatiin natti maartaare? Laakki amma jechuudha laa amma dhadhaan dibaatii reettii naa qalaatii gaabii natti uffisaat natti maa jirta? Maal nama kofalchiisa kun nama kofalchiisa nama boochisa malee kan odoon si odoon ta'e akkasitti jedhee booha. Nama kofalchiisaa hii? Maaltu? Maa inni maal irratti cuccuftaa waan isaa? Maal ta'ee ture? Maafan cufare? Sii! Silaa tsadeen ati milkiin qabdu milkiin kee gadeedha naan jette. Bakka amma saaluu dhiisetanii dhiira biraa jana janataa jira maal la gorsita ka maal naan jetta? Maal jechuudha? Ati obboleetti koo miti si malee maalan qabaan natti siqu? Narraa moo? Maal ishiitu akkas jedhe bara tsadeetu akkas jedhe bar maalan godhare? Eessarra jira? Ati gaddabisiidha naan jette kan tala koo kunoo gadda ati gaddabisiidha mucaa koo na jara wawwaraansifte jetteetu naa baarte miti? Maal ani akkasuma durii keessaan tokko keessaa ofitti deebifadhee araarfadha. Bareedaa Waaqayyoo sii kenneera. Kana amma ta'u gadi jedhi gadhiisuuf yaa Waaqayyo laannan sobee jedhi. Afachoo isin ikkoo odumanii asitti namni nan rakkadhe Amsaaluun na reebe jedhe. Haati koo nan amantu, namni nan amanu, lafti nan amanu, maaluma abbaa kootiin ta'an odoodhuma ammasuma hin jedhin malee Waaqayyo hin jedhin Waaqayyo natti iyyuu hin godhin malee Amsaaluun gaafuma tokko na reebe ikkoo sumadha naan jedhee tisbiin gooda irratti na gatee bakka gooda irratti allaattiin na nyaatti bari. Lakki lakki lakki. Rigatu kanas illee ni rigatu keessan qabu ani kana. Maal jechuudha ree akkasidha ka allaattii dhuma irratti na kennitu jechuudha baru ukkoo bakka nama rakkina koo nama itti maddu hin qabu. Yoon gadi ba'ee miidiyaa irratti Amsaaluun akkas na godhe jedheetoo ba'ee madde. Wuuy abbaan eebboo akkas hin godhu jedhu. Yoon haadha kootti bilbileetoo himadhe haati koo wuuy situ guggubee lafa godhe malee Amsaaluun koo mucaan koo akkas hin godhu jetti. Ati immoo kun akkas jette ani eenyumatti ani madda gaa eenyumatti ani madda maal abbaa koo godha. Anaa nyaatu bareeku. Anaa nyaatu anumaan anumaan. Mataa na gooteetta dhugaa rabbi. Maal affataa si godhu? Si Amsaalu si miidha ta'e. Amsaaluun iyyuu nama akkasii miti malee nama miidhaa sirra hin qabu ta'e. Amma tokko dhugaan mul'ataa ture jira. Ishi. Maaliif Waaqayyo sirratti dhiisu inni iyyuu kaadhuma beekee kana madaalee isas madaalee itti madaalee isa waa fakkaatu fuudhee harka kee qossii godhee si galche egaa. Ani koo kolfaan jiru barboo'aan jira. Nama na amanuun dhabe. Ayyo wayyo dhiisaa dhufii gaddaa jira otoo nani jiruu moo. Akkasii. Innaa. Amma jedhi kan nagaan buli sin ga'uree daqiiqaa 12 na jafaan isa birrii kun harkaa fixxe. Waaqa silallaa daqiiqa meeqa wajjin fataa jennee haasofnaa turre kaa inni silkii qabee haasofsiisu suni. Haa eebbifamu malee maalan jedha yoo na baare immoo sirumaa na baare sabaarramaadha namni. Akkasii. Eega. Amma maal akka taate beektaa? Daqiiqaa 12 yuutuubii irratti gadi lakkifamuu piraankii si gochuuf jennaan piraankii naa ta'uu diddee. Sin boochisa jennaan naa boo'uu diddee. Kanaaf amma maal itti haree amma yuutuubii irratti hanga si lageessa sagalee kee kana. Wayne kana maala sagalee koo kana amma yuutuubii irratti dhiisiti jechuudha. Safara keessattuu ta'uu dhiisa. Mee nagaa gaafadhu uummata yuutuubii akkam jirtu jedhi. Wayyoo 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 akkam jirtu nagaa keessanii nagaa Waaqayyo isiniif haa baay'atu. Amiin. Keessa kiristaanni jiraachuu danda'a. Beekamuuti kana dhagaa giiftii. Kana dhagaa giiftii koo galatoomi kaa piraankii garuu naa ta'uu diddee. Ayi jedhi mee nagaan naaf oolii nagaaf naaf bulii. Gaaf tokko garuu nuwan si argadhee si boochifadha. Narratti bartee moo akkamatti naa boo'uu didde garuu. Maayidha beekta wanti nama booccisu. Isa kana xixiqqoo wanti nama booccisu wanti baay'een jira. Isa kana amma ani yoomiyyuu akkasitti ta'a jedhee fudhadhu. Yoo Amsaaluunis akka kanatti godhadhee yaadu waan ta'eef. Machee uffatti maal ala. Odumatti. Jedhi ishii bakka kottu Amsaaluu lakkuna kottu dubbisi. Uummatas dubbisi mee kottu si yaadaniiru uummanni. Dhugaa rabbii kottu uummata dubbisi. Amsaalu nagaa oduma mana jiru badee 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 waan baay'ee waan qabsiiste. Kottu amma. Kottu uummanni si yaadaniira. Fayyaa keetii ayyaantu jirtaa? Akkuma Amsaalu maalee haftee walitti kuusuuf naagaan koo abbira jira jira taatee si lolaadha. Eeyyee inni na dhaga'u jetteeti jana janataa turte. Nagaan immoo si eegi argite. Eeyyee. Tole tole fayyaa ta'e naa jiraadhu. Nagaadha galata.